نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة والأخوات، ما بقي لشهر رمضان إلا أياما معدودة. شهر رمضان نحن مستعدون لنودعه. نقول لشهر رمضان: وداعا يا شهر يا رمضان، وداعا يا شهر المغفرة والإحسان، وداعا يا شهر القرآن، وداعا يا شهر قيام الليل، وداعا يا شهر الدعاء، وداعا يا شهر تفتح فيه أبواب الجنة، وداعا يا شهر التي تغلق فيه أبواب النار، وداعا يا شهر التي تصفد فيه الشياطين، وداعا يا رمضان، ثم وداعا يا رمضان. إخوة الإسلام والإيمان، أيها الصائمون، قبل أن تشيعوا ضيفكم المؤمنة، قبل أن تشيعوا ضيفكم الميمونة، عودوا على أنفسكم، عودوا على أنفسكم وتأملوا ماذا قدمتم فيه. انظروا أنفسكم ماذا قدمتم في شهر رمضان. أيها الإخوة والأخوات، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Obboleeyyan Islaamaa, ji'a Ramadaanaa gaggeessuuf ijji teenya imimmaani. Yaa Ramadaan, hawaasni Muslimaa gaggeessaa teetiif qalbiin isaanii dhukkubsataa jirti. O yaa Ramadaan, hawaasni Muslimaa tola si keessa dalagatan yaadatanii booyaa jiran. Wa yaa Ramadaan, hawaasni Muslimaa gaggeessaa teetiif waan si keessa dalagatan yaadatanii gaddaa jiran. Wa yaa Ramadaan, tola ati nuu fidde yaadatanii ummanni Muslimaa booyaa jiran. Wa yaa Ramadaan, hawaasni Muslimaa tawbaa si keessa tawbatan yaadatanii booyaa jiran. Wa yaa Ramadaan, qaraatii si keessa qaraan yaadatanii booyaa jiran. Wa yaa Ramadaan, dhaabbata halkanii ka si keessa dhaabbatan yaadatanii booyaa jiran. Wa yaa Ramadaan, hawaasni Muslimaa si dhaammataa jiran. Toltuu dalaganne Rabbiin nuu geessi ja'anii si waywaataa jiran. Dhaabbata halkan dhaabbanne Rabbiin nuu geessi ja'anii si waywaataa jiran. Sadaqaa si keessa sadaqatan Rabbiin nuu geessi ja'anii waywaataa jiran. Salaata si keessa salaatan Rabbi bira nuu geessi, Rabbiin nuu dhaami ja'anii hawaasni waywaataa jiran. أيها الإخوة والأخوات، كيف نختم هذا الشهر العظيم؟ Ji'a Ramadaanaa kana haala kamiin isa gaggeessina? Jiini Ramadaanaa dhumatuuf guyyaa 2 ammaa guyyaa 3n nuu hafe. Guyyaa lamaa sadeen kanatti maal godhuu dandeenna? Wanni ijtihaada goonee itti milkooynuu maaltu jira? نختم بأعمال الصالحة. أعمال الصالحة كثيرة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالخواتم. Rabbiin olaanaan سبحانه وتعالى ergamaa Rabbiitti dhaame hadiisa sahihaa keessatti: dalagaan hundi maayyii isiitu laalamaaya. Dalagaan namni milkaa'uu fi honga'uun isaa dalagaa xumuraatiin laalamaa. Haga nu haga kana ummata Islaamaa waan godhuu qabnu wal mari'anna. Guyya lamaa sadeen hafe kana haala kamiin duuba ji'a Ramadaanaa kana gaggeessina? Maali wanni nu godhuu qabnu haga nu hafe kana? Waggaa dhufu afuu keenya Rabbii beeka. Harkaa qabnu ka ammaa kana akkamitti itti dhaammanna? Wanni dura goonu addu'aa, Rabbi kadhatu haga nu hafe kana. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. Ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni irra haa jiraatu, du'aa'iin ibaadaadhaaya. Ibaadaa Rabbiin nu uumeef irraa takka du'aa'ii godhatu. Beekuu qabna akka du'aa'iin ibaadaa taate. Akkuma salaanni ibaadaatti du'aa'iin ibaada. Akkuma Ramadaana soommanuun ibaadaatti du'aa'ii godhatuun ibaadaadha. Addu'aa'u huwa al-ibaadaa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin olaane subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti duuba waa'ee du'aa'ii tana yeroo dubbate, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Yaa gabroottan mu'minaa, du'aa'ii godhadhaa isiniifin awwaadhaa jee, na kadhaa isiniifin awwaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. إن الذين يستكبرون عن عبادته سيدخلون النار داخرين. Warri ibaadaa tiyyarraa boonu, yaanii addu'aa, du'aa'ii godhatuu irraa namni boonu, Rabbi kadhatuu irraa namni boonu, if qaqqabee namni na kadhatuu irraa boonu ibidda jahannam seena jee Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aala. إن الذين يستكبرون عن عبادته، يعني الدعاء، سيدخلون النار داخرين. Namnummaan tokko ka Rabbiin uume du'aa'ii irraa ka duroomu hin jiru. Sheekni feete, caalimni feete, ka du'aa'ii irraa duroomu hin jiru. Hayyuun feete ka du'aa'ii irraa duroomu hin jiru. Du'aa'iin ibaadaadha, ummata al-islaam wal iimaan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihaa keessatti, من لم يسأل الله يغضب عليه. Hadiisa sahihaa, hadiisa qulqulluu tokko keessatti Rasuulli Rabbi akkana jee: nama nan kadhanne ittiin dallanaaya, nama na kadhachuu dide, nama rakkoo isaa na himatuu dide, nama haajaa isaa na himatuu dide ittiin dallana jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Akkas jechuun namnummaan tokko ka Rabbiin uume du'aa irraa ka duroomu hin jiru. Namni hayyuulleen, namni caalimnilleen akka Rabbiin ilmii isaa ida'u Rabbi kadhatuu qaba. Akka Rabbiin fayyaa isaa kannu kadhatuu qaba. Akka Rabbi nagaya isa godhu kadhatuu qaba. Inni fayyaa qabulleen akka Rabbi fayyaa isaa olit dhaabuuf kadhatuu qaba. Dhukkubsataalleen akka Rabbi fayyaa isaa kannu kadhatuu qaba. Hiyyeessi dhabaalleen akka Rabbi isa duroomsuu du'aayii godhatuu qaba. Rasuulli Rabbii tanaaf namni Rabbiin kadhanne Rabbiin itti dallana jee. Keessattuu ji'a Ramadaanaa keessa du'aayiin qeebalamtu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahihaa keessatti, ثلاثة لا ترد دعوتهم. Garee sadi du'aayin isaanii, wanni isaan kadhatan, wanni isaan godhan, wanni isaan dalagan hundi Rabbi bira qeebalamtuudhaaya. Kadhaan garee sadii qeebalamtuudha jee Rabbiin hadiisa Rasuulaa keessatti. Gareen duraa الإمام العادل, nama imaamaa tokko haaqarra gad dhaabbatu, ha haqa murteeysu, ha yeroo hunda haqa cinaa dhaabbatu, du'aayin isaa qeebalamtuudha jee. والصائم حتى يفطر. Namni ji'a Ramadaanaa kana afaanii qabu, namni bulii 30n afaanii qabu, du'aayin isaani qeebalamti jee duuba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. وكذلك دعوة المظلوم. Du'aayin ammallee nama miidhame, namni miidhame yoo harkasitti ol qabe, yoo du'aayii godhate, du'aayin isaani qeebalamte jechuu. إخوة الإسلام والإيمان, ji'a Ramadaanaa maaliin kattamna? Haga nuu hafe kana, ji'a kana akkamit dabarsinaa wal mari'ataa jira. أمة الإسلام والإيمان, wanni ji'a Ramadaanaa kana keessa hagi nuu hafe kun. Haga du'aa'ii tahuu qaba. Haga Rabbi kadhatan tahuu qaba. Halkanii guyyaa guyyaa sadeen nu hafe kana Rabbi kadhatuun nurra jira jechuun ummata Islaam wal iimaan. Sanumaaf ergamaan Rabbii duuba ammallee maal ja'a? Laysa shay'un akramu ala Allahi azza wa jalla min ad-du'aa. Wannummaan takkalleen ta Rabbiin uume. Wanni Rabbiin uume ta irra caaltuu du'aa'iidhaaya. Irra caaltuu wayii ta nuti qabnu ummata Islaam wal iimaan Rabbi kadhatu. Rabbitti harka ol qabu. Nu hawaasni as jiru kun hundi rakkata. Nu hawaasni as jiru kun hundi Rabbitti haajamo. Ji'a Ramadaanaa kana keessa Rabbitti dhaammatuu qabna. Rabbitti waywaatuu qabna. Dalagaan teenya tun qeebaltii qabdi moo hin qabdu if laaluu dandahuu qabna. If qoratuu qabna. Jiini Ramadaanaa nurraa qeebalamuu, nurraa qeebalamuu dhabuu, harka ol qabnee Rabbi kadhatuu dandahuu qabna. Keessattuu warri wal dhabbii qabdan, hawaasni, obboleeyyan, warri waliin jiru ka wal dhabee jiru yoo jiraate, dalagaa teessan bilaash hin godhinaa. Nama wal dhabe dalagaan isaa ol hin fuudhamtu ummata islaamaa. Guyyaa soommanaan ooli, beelaan ooli, dheebuun ooli, halkan dhaabbataa buli, du'aa'ii godhataa buli, booyaa buli Rabbitti dalagaan teenya hin qeebalamtu. Haga obboleessa kee, obboleettii tee ta wal dhabbii qabdan dhiifama gaafattee irra salaamtu jechuudha. Irra salaammattee yeroo bira kutu inni si haa didu, isiin si haa diddu, assalaamu alaikum je'iin ati firraa buusi jechuudha. Yoo san ta'uu baatte laffaatiin nuti ji'a Ramadaanaa keessa laffa'u jirru. Dhaabbanni nuti dhaabbachaa jirru, i'tikaafni nuti masgiida keessatti itti dararamaa jirru, itti rakkachaa jirru, wallaahi tun hundi bilaash nurraa taate jechuudha. Kanaaf du'aa'ii jabaatu, Rabbi kadhatu, rahima maxxanfatu ji'a Ramadaanaa kana keessa. Tana wanni godhuu qabnu ikhwatal islaam wal iimaan. Du'aa'ii jabaadhaa. Du'aa'iin ibaadaa. Wani Rabbirraa wahiin buufatan. Wani Rabbi kadhatanii irraa arkataniin du'aa'i ji'a Ramadaanaa kana keessa. Halkan san yoo dabree jiraate warra milkaawe irraa Rabbi nu haa godhu. Halkan tokkichaa Rabbi nuu dhaame san halkan kabajaa qabu ka ibaadaan nuti isa keessa goonu ji'a 1000 jechuun waggaa 83 waan sanit dhiyaatu yoo dabree jiraate Rabbiin san keessa warra waffaqe nu haa godhu. Ammoo yoo haftee jiraatte ummata Islaamaa guyyaan san yoo hafee jiraate guyyaan keessatti tattaaffii godhan, guyyaan keessa Rabbi kadhatan, guyyaan keessatti istighfaara godhan, guyyaan keessatti ibaadaa godhan, guyyaa haajaa ifii Rabbitti himatan guyyaa kana ta'uuf ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma halkan kun halkan 27ti. Ulamaa'iin jumhuurri irra walii galan halkan kana taha. Ergamaan Rabbiilleen akkasumatti akka halkan kana keessa Leeylatul Qadriin argamte himee jira. Haa ta'u immoo hadiisa walii galaatti ergamaan Rabbii Ashrul Awaakhir qarii keessa barbaaddadhaa jedhe. Kanaafuu ummata Islaamaa jabaachuun nurra jira. Aquulu qawlii haadhaa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني وأخواتي، dhaamsi gabaabaan irraa qabnu haga nu hafe kana du'aayin haa xumurru. Du'aayin godhatuudhaan Rabbitti haa dhiyaannu waan jedhamu wal mari'ataa jira. Ergamaan Rabbii maal ja'a? أعجز الناس, irra dadhabaan namaa, الذي يعجز عن الدعاء, nama darree, nama dadhabaa jechuun isa du'aawwa godhuun feene, isa Rabbiin hulaa du'aayitti cufe. Irra dadhabaan namaa nama san jechuudha. Ibaadaarraa qooda guddaa tokko dhiise, tanaafi nama dadhabaa ta'e. والبخيل من يبخل بالسلام, nama dooyina, dhabaa, miskiina, nama bakiila jechuun nama obboleessa fi osoo argu osoo salaamne bira dabu, nama obboleessa fi jibbaa isaa qabu jecha, rakkoo addunyaa xiqqoo isaa qabu jecha, waldhabbii xiqqoo isaa fi obboleessa jidduu jirtuu jecha salaamtaa Rabbii dhiisee deemu. Ee miskiina, wallaahi, akka salaamtaan jannata seenan hin beeytanii isin? Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. Agartanii, obboleessa kee salaamuu dhabuudhaan jannata maaf dhoorkita? Obboleessa Rabbii, obboleessa kee salaamuu dhabuudhaan, obboleettii Rabbii, maa jannata Rabbiif dhoorkita? Ergamaan Rabbii yaa ummata, wal salaamaa jea, السلام عليكم waliin jaa, miskiinaas nyaachisaa, halkaniis yeroo qabdanirraa waa xiqqoo ka'aa salaataa, jannata Rabbii nagayaan seenaa jee. Dubbii malee. Ergamaan Rabbii ammallee hadiisa biroo keessatti: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتم تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. Haga amananii jannatan seenanii. Jannata seenuuf amanuu qabda, amanuuf wal jaalatu qabda jee Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Amanuuf wal jaalatu qabda, nama Rabbitti amane jaalatu qabda, dirqama, ulaagaa. Wal jaalatuuf immoo wal salaamuu qabdanii jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Tanaaf, إخوة الإسلام والإيمان, waan xixiqqoo, waan bu'aa hin qabneef, waan faayidaa hin qabneef, waan osoo jirruu irra walii dabruu dandeenyuuf, waan osoo jirruu dhiisuu dandeenyuuf, guyyaa akhiraa maa rakkoo keessa hin buufna? Maaltu sirraa hafa obboleessa kee السلام عليكم jetteen yoo bira dabarte? Maaltu sirraa hafa obboleessa kee yoo hamtuun isa darbatu baatte? إذن إخوة الإسلام والإيمان, ji'a Ramadaanaa maayyii kana wanni godhachuu qabnu du'aa'iidha guddoon caalaan. Hadiisa sahihaa tokko keessatti ergamaan Rabbi ammallee akki isiniin jedhu: ما من مؤمن ينصب وجهه لله Namni mu'minaa tokko Rabbii jecha adda isaa lafatti hin dhaabuu yaa. Namni mu'minaa tokko Rabbiif jecha adda isaatiin lafan bu'u, yeroo bakka san jiru يسأله مسألة, bakka sani ka Rabbi gaafataa jiru, bakka sani ka Rabbi kadhatu, إلا أعطاه الله ما سأل. Rabbiin waan inni kadhate san isaa kannu malee hin hafne. Immaa ajjalahaa lahu fi ddunyaa wa immaa dakharahaa lahu fil aakhira maa lam ya'jal. Gabrichi tokko Rabbiif jecha sujuudee, Rabbi jecha addi isaa lafa tuuyxee, yeroo addi isaa lafa jiru san haajaa isaa Rabbiitti himatee, rakkoo isaa Rabbitti himatee, waan silaa itti jiru san Rabbitti dabarfatee Rabbiin isaaf kannu malee hin oolu jedhe. Akkuma lamatti isaa kanna jedhe ammallee. Ogguma san isaan dhaqqabu addunyaa irratti akka haala isaa laalee amma ammoo guyyaa qiyaamaatiif waan inni kadhate san ol kaayuufi. Ergamaan Rabbii duuba maa lam ya'jal waan gabrichi san hin jarjarfatiniif. Waan gabrichi san hin jarjarfatiniif. Waqaaluu yaa Rasuulallaah wamaa ajalatuhu akkas jechuun maali jaaniin. Jarjarfatuu jechuun san maalii jennaan duuba ergamaan Rabbii wayaquulu da'awtu wada'awtu walaa araahu yustajaaba lii yoom akkana ja'uu baate jechuudha. Waan hawaasni keenya qabu bar beekaa kun. Kadhaa yoom takkaa nurraa suutti siin ja'a. 2000 maalirraa kadhachuu eegalee homaan arkine ja'a jechuudha. Ergamaan Rabbii immoo bakka san dinniinu dunniine. Dinniina nuu kanne. Gabrichi waa kadhatu kun jarjarfatuu hin qabu jechuudha. Eega Rabbii dabarfate, eega Rabbii biratti dabarfate waan san inni jarjaruu hin qabu. Jarjarfatuun akkami jennaan kadhadhee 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 an waa du'aayin tun naa qeebalamuu isiituu hin beeynee waa naa qeebalamaan jirtu hin je'inii gabrichi. Da'awtu thumma da'awtu thumma da'awtu wala araahu yustajaaba lii ka waa naa qeebalamtu hin se'u ja'a gabrichi jechuudha. Balleeyse jechuudha. Waan isaa fi Rabbi jidduu jiru balleeyse. Baduu hin qabdu jechuu wanni isaa fi Rabbi jidduu jiru. Ikhwatal Islaam wal Iimaan, obboleeyyan Islaamaa, nu hawaasni lubbuun amma jirru, hawaasni Rabbitti amanne, Rabbiin guyyaa arraa kanaan nu ga'uudhaaf dura galata galchaa Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Guyyaa arraa kanaan nu gahe, ammoo guyyaa arraa kanarraa akkamitti bu'aa buufanna? Wallaahi Rabbumaa beeka bara dhufnu keessaa eenyuutu gara fuula Rabbii deebi'a akkanaa bar. Eenyuu beeka nu keessaa ji'a Ramadaanaa ka akka ammaa kana ni dhaqqabannaa namni tokko ka beeku hin jiru. Hireen nuti qabnu immoo sa'a amma keessa jirru tana ji'a Ramadaanaa kana waliitti hin deebinu. Akka waan ulii ji'a Ramadaanaa kana dhaqqabuuf hin teenye maal godhuu qabna? Ibaadaa teenya gara Rabbii dabarfachuu dandahuu qabna jechuudha. Ta lammaffaa wanni godhuu qabnu, wanni ji'a Ramadaanaatiin xumurru at-tawbah, tawbachuu, gara Rabbii deebi'uu. Badii dalagan irraa gara Rabbii tawbatu. Tawbaan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ka dilii tee ta dhuftuu fi ta dabarte sii dhiise je'eeni maal je'an oggu 100n guyya tawbadha je'e marraa 100n. Astaghfirullaha al-aziim alladhii laa ilaaha illaa huwa wa atuubu ilayhi. Taraa 100n tawbadha jedhe Ergamaan Rabbii. Tawbaa jechuun istighfaara. Istighfaara hawaasni guddaan kun kan beeyne ni jira natti hin fakkaatu. Astaghfirullah jechuun waan badii waan balleessite san yaadataa. Badii dabare san yaadataa, dogongora dabarsite yaadataa, hamtuu dabarsite yaadataa Rabbii kee istighfaara gaafatu. Ergamaan Rabbii yoo guyyatti uggu 70 ol godhe, riwaayaa birootti 100 gara Rabbii tawbate. Nuti ummanni dilaawaan, ummanni miskiinni, yeroo namni lama wal arke dilii lakkoofsa hin qabne saffarannu kun marroo 100mii marruma takkaa godhaan jirru ajaa'ibaa. Kanaaf wanni wal yaadachiifnu, obboleeyyan Islaamaa, haqiiqatan addunyaan tun gara maayyii jirti. Addunyaan tun matumaanuu dhumatuuf maayyii irra jirti jechuudha. Zamana addunyaan maayyii irra jirtu kana nuti immoo ariifatuu danda'uu qabna jechuudha. Sa'aan takka, guyyaan tokko bilaashitti akka nurra hin dabarre, akka laaftutti nurra hin dabarre qabsaa'uu danda'uu qabna jechuudha. Tawbatu, du'aayii godhatu, haga hafe kana yoo danda'e Rabbi namaa laaffisu. Hawaasni guddaa masjiida kana keessa itikaafa jira. Itikaafa gattanii guyyaa sadeen kana Rabbi gabbaru. Ammallee maayyii wanni ta'uu qabu, wanni wal mari'annu waa lama. Wanni ni khutbaa tiyya tana goolabuun yoo jiraate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hikmaa isaatiini waan ji'a Ramadaanaa kana keessa hanqina, dogongora, waan takka takka tanu jala galte yoo jiraate, zakaatul fixrii waan jedhamu Rabbiin duuba waajiba nurra godhe. Zakaatul fixriin kun bu'aan isaa waan hawaasni ji'a Ramadaanaa keessa duraa hanqate, sujuudu sahwi jechuudha. Yeroo namni salaatu rakaa meeqaan salaate, yoo dogongorri si dhufe maal goota? Sujuuda lama buuteetiini waan hafe san hundi sitti guutama jechuudha. Zakaatul fixrii illee Rasuulli Rabbii ni ibse. Waan isaan jala gale, waan isaanirraa hanqate zakaatul fixrii waan jedhamu kanaani itti guuttatanii jechuudha. Miskiinaaf nyaata taha, warra soommanaaf immoo qulqullummaa. Hagam takka baasanii? Kiiloo 2 fi cinaa baasan. Ulamaa'iin akki ittiin walii galan kiiloo 2 fi cinaa baasu. Nummoo warri hawaasni as jiru yeroo qiyaasaan himan namatti qarshi 10 jechuudha. Nama tokkotti qarshi 10 maallaqa baasuun ni gaya moo hin ga'u, san masalaa biroo. Ammoo nuti akka masjid Bilaalitti maallaqa baaftan kana akka inni midhaaniin bitamu goona. Nama tokkotti qarshi 10, lama 20, nama 10tti qarshi 100 ta'a jechuudha. Horiin isinirraa bahu kun yeroo bahu qaba, yeroo godhamuu qabu jira. Akkanuma yeroo ifiin fedhan kaanii egaa Ramadaanni bee iidan booda fixrii firraa baasa jettee yoo deemte, san waan hin fakkaanne, fixriillee hin ja'amu jechuudha. Yeroon baasan 27 irraa jalqabuun ni danda'ama, sahaabaan irra walii galanii jiran. Warri salafaa hundi. Ammoo yeroon gaariin zakaatul fixrii firraa baasan yeroo iidaaf deeman san, qabla salaatil iid. Nummoo guyyaa san isinirraa baasu, khutbaa torbaan dabree akkaan ibsetti sanduuqaa jira. Sanduuqa san keessa yoo nuu keeysan biyyatti ergina. Warri biyyaa ammoo yeroo salaata iidaa dura waan kana qopheessanii akka isinirraa baasan goona. Tanumaaf sanduuqni amma yeroo isin keessa deemu sanduuqa san keessa darbaa wali qabnee, osoo guyyaan san hin geenye dafnee biyyatti erginee akka hiyyeessi ittiin gargaaramu goonaa isinit dhaammannee jirra. Taan zakaatul maal. Zakaatul maal ruknun min arkaanil islaam. Amma isin yoo salaata dhiiftan akka waajiba dhiiftanii yaaddawaa jirtan. Ammoo ergamaan Rabbii buniya al-islaamu alaa khamsin. Islaamummaan waa shan irra gad dhaabbatte jedhe. Islaama jettee himatuudhaaf waa shan qabaatuu qabda jedhe. Waa shanan keeysaa zakaatul maal. Zakaa baafatuudha. Zakaa baafatuun qiyaasni zakaa hagami? Yoon hagam qabaadhe zakaan narra wajjatti? Waan ja'amu ulamaa'iin akka walii galaatti nuu ibsanii lafa nuu kaayanii jiran. Qiyaasni ati itti zakaa baaftu dahaba giraama 85. Maallaqa horii baankii keessaa qabdaa? Waan qabdu san laalteetuma guyyaa arraan tanaa dahabni giraamni meeqaa lakkooyta. Giraama 85 irraa jalqaba. Amma fakkeenyaaf giraamni 80, giraamni tokko 41 fi wayi. Qiyaasuma irraatti doolaara 41 haa jennu. Yoo giraamni tokko dahabni doolaara 41 tahe, giraamni 85 3,485 ta'a. Horii na dhagayaa jirtan, ammuma herrega godhadhaa. Wells Fargo keessa hagamii jira? US baankii keessa hagamii jira? Mana meeqaa jira? Amma herrega godhadhaa. Yoo herregni keessan 3,485 gad ta'e, waa sirra jiru. Warri 3,000 qabdan maa isinirra jiru, abshiraa. Warri 4,000 qabdan immoo zakaan isinirra wajjabee jira. Yoo irraan baasne, arkaana Islaamaa kan Rasuulli Rabbii Islaamummaan isaan malee hin dhaabbattu, "بني الإسلام على خمس" kajeessan itti dalagaan jirtu akka nama salaata dhiiseeti. Akka nama soommana dhiiseeti. Eega isiin sirra wajjabde. Yoo qiyaasa san hin qabaanne, abshiraa. Ammoo yoo qiyaasni san 3,500 yoo qabaatte sirra wajjabe, kumarra meeqa baafta? Doolaara kumarratti doolaara 25 baafta. Haganuma خلاص, maashaallah. Doolaara 10,000 irratti meeqa ta'a, warri herregaa? 250 jechuudha. Doolaara 10,000 yoo akkaawuntii keessaa qabaatte, 250 boksii keessa kaa'i, boksii zakaatul maalillee ni qabna. Haala saniin herregadhaa. 50,000, 100,000, 200,000, 300,000, ilaa maashaa Allah, waan sii fi baankii tee qoftiin beekan, waan sii fi Rabbiin qoftiin beeku akkaawuntii keessan keessaa baasiiti kanni dirqama sirra jiru jechuudha. Dirqamni gubbaarraa dhufe wal sossobuun ta'u. Daleeydu itti milkooyta, dalagu baattu Rabbiin irraa si gaafata jechuudha. Sanumaaf kaayoon barana akka Masjid Bilaalii qabnu rakkoo san torbaan dabrees himee, rakkoo Harargee dhihaa jirtu haqiqatan yeroo bareedduu harkannee, fursaa gaarii harkannee irra deemaa turre, rakkoo jajjabduu jiraa isinitti hime. Manni naannawa Daaroo Labuu maqaa waaqeeffannaatiin rakkataa turan san, rakkoon isaanii guddoon hiyyummaa. Bishaan hin qaban, waan nyaatan, waan dhugan hin qaban. Zakaan keenya zakaatul maaliis ta'e zakaatul fixiriin achi ta'uun dirqama ta'uun argan akka imaama Masgiida Bilaalitti. Saniif hawaasni waan kanan cinaa dhaabbadhaa. Zakaatul fixiriin nama tokkotti qarshi 10 akkasin lakkaawaa. Zakaatul maalillee yoo qabaattan nukkannaa, waan kana yeroodhaan erginee fi akkaawuntii isaanii keessa buufnee fi hojiirra oolchanii isaanillee waan biyya gargaaran san akka nu garsiisan ni goona. Taan dirree iidaa akka masgiidaatti eessa salaanna? Dirree salaanna. Dirreen qabamtee eenyu qabamte? National Sport Center. Namni hundi, namni telefoona qabdan, yoo Google gootan National Sport Center, dirree guddoo bareedduu paarkii 5,000 feetu, 6,000 feetu, makiinaan hagi dhuftee hundi osoo hin rakkanne bakka harkatti. Achi salaatuuf teenya, adreesni isaa ni maxxansina. TVlee jiruu fi Facebookii fi Vibera ta'e WhatsAppii waan silaa qabnu hundatti ni maxxansina. Adreesni 1700 105 Avenue Northeast Blaine. Bakki Blaine guyyaa san fageenya jettanii hafuu hin qabdan. Sa'a 1, sa'a 2 taachitti dabarsinu saniif fageenyi isin qabuu hin qabu. Hatta Woodbury irraa illee nama dhufu taa'u jira jechuudha. Bikki irra fagoo Woodbury fi Burnsville fa'aadha. Ammoo inni gaarii highway gubbaa jira. Kanumaafuu bikkitti salaannu achi haa ta'u. Dirreen dirree bareedduu, dirree guddoo, dirree hawaasni hawaasa Oromootii miti hawaasa Islaamaatillee waliigala fuutu waan taate jecha, adreesni 700 105th Avenue Northeast Blaine. Kanaafuu Facebook irratti illee isinii dabarsuuf teenya inshaallah. Ala sallu wa sallimu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.